Nagan isini fatau. Kanan kabat ye diate sena toko isini timur ave. Matadruen sena kana akana jeda. Amanama tau. Mandira toko toko kesa. Abamana fi hatmana. Hinjirata turani. Abamana fi hatmana kuni. Erga gailet abatani. Yero murasa turi. Garumo iye yuturan. Gidusani. Jalala male kabeny hinkaman. Kanafi yeroba ye wanyatan abani rakataturani. Kunitu kananjuru abamana hadamana an akana yedin gaftoku. Ya hadamana ko no kuno kabeny hinkamnu. Wanyan nusit amne rakatajira. Garumo giduke jalala gudiatujira. Kanafi jireni kenya baye gadibu buajira. Rakatajira. Yo jolle horan ne yu rakna turufa kana chala rakna turufa kana fi ani biye fagode me hoji barbade hojette jirenya kenya foye fachu qamna yo mina kadebe fumo himbeku kana fi ya hada manako ati niti wakan mu hada mana amanamtu taiti na egi Anis Mosifin amanama jeden. Jirenyi sani yumma dan kanke gadibu awan turefi hatimana tari jirenyi kenye foye alata. Jette wanit tamante fi yada abbamanashi furatte hata u jetten. Abbamanasi yada sa hatimana wan furattif. Wan wali galten giddu sanit umamif. Baye gammade. Mana baye biye fagodemi. Hato yu male mo hoji argachu hindandenye. Baye korami. Baye srakati. Hato yu male kambayef kayyudan. Wanta evi. Rakkina baye kese darbun. Barbakisa wanta ef. Wanubat ef. Kanaf jabate obsan. Hoji barbaru tijalkabe. Yero baye databe. Atau yu male mo magala sana kessa namni sorsa to kuture namarra dagee namasana birad ake hoji akbar badu biya tamiti akrofe sena sa hunduma itto dese hojiin barbada jeden abbam abbichi namichi sorsechi simmo namakana hinjalate malefe namni kun dergagge sada hoji hojechu danda jede wan tamane fi Tole jeden. Atau yu male utu hojin jalqabeen duran durse abba qabeenya kan hojin waligalte godachu wan barbaare fi akkana jeden. Ani biye koti kanan baye iyummatu biyana base. Hada manako gate utu hada manako ti waljalannu iyummatu biyana base. Kanafi wanyan yu amne rakkata turri. Ammaga Hoji nam berbada, hoji semua gadera, baye gemadera, hoji nak kenu kefi. Garu hamam berbada tina no jeda, sebra. Biye kot mo yeron debi u, nan debi an nanjeru, naf ayam ta. Hamam biye kot debi u ut mo mendang ko, suma berane afa ta u. Yeron biye kot debi u, naf kenita jeden. Abang kawenya sunusi yara satin, yara safurate tole hatau jeren. Saboda ganam nukuni utubok onan argatin kayu dan wan bayfi mulata gudda wan kabufi wagga digdama nama kana berhojjate. Wagga digdama boda abang kawenya kana berat yate akana jeren. Abenya ko nam barbada, hori ko nam barbada, karshi ko nam barbada. Malifi biye ko tidebu un barbada. Wagari dema gutera, haramna ko siyadera. Jirenyi ko samma info ya, karshi ba iyer gatera ire yada. Kanafi na gegesi jiren. Abank abenya simmo akkana jiren. E yeni, gidduke nya waligaltietu jira. Hamman barbada tina no jitta.
የሮም በርባል ነገጌስ የቴታ ምንዳንኬስ ሙነ በረሃ አከታው ጎቴታ ከናፊ ረኮን ቀቡ አንስ ሞ ዋዳ ገለሰነነን ከበጃ ከናፍ ገረመነኬት ገረብ የኬት ዴቡ ደንዴሳ ሀተውዩ መሌቱ እንዴሚን ጎርሰ ሰዲ ሲጎርሱን በርባዳ ጀዴን ጎርስ ሰደንኩን ባየ በርባኪሳዳ ባየ ፉረተማዳ ከን ባየ ሲገርጋሩዳ ቀርሺኬ የሮብየት ዴብቴን ሲፍ እርጋ አመናማቴን ሲእርጋ ጀዴን ዮ ቀርሺ ኮለኪ አሙመን ፉዳዮ የት ጎርስ ሰደን ሲጎርሱፍ ከይኩኒ ሂናፋ ጀዴን ከናፌ እትያዲ ፍለኖን ከንኬቲ አንሰንድርቅ ሲሱ ጀዴትሜ ነምችጋ ባዬ ረከቴ ባዬ ያዴ ሰሙንሳ ዕጳቴ ማል ጆሊ ጎርስ ሰደንኩን ማልተው ደንደ አላታ ጀዴትያዴ እርገን ብየኮትስ ገሌ ሞ ብሪከና ናፈርጋ አመነማተ ኤነምንኩኒ ጀዴ ባዬ ያዴ ሀልከን ያዳቡሌ ገነመነቄ አባቀበኛ ከናን አከነ ጀዴን ወጋዲግደማ ሲተጃጅሌራ መነኬ ወጀዴራ ከናፊ አማ ሀረምናኮ ያዴራ ብየኮስ ያዴራ ዴሙን ቀባ አቲ መጋለከነ ኬተቲ ነመከበጀሜዳ ናኑንኩንስ ሞ ስቤካ አቲ አባቀበኛት ከናፊ አከነ ሚኔ ናናመና ናም ቤከስ አኩማት የቴ ብሪኮ ኤርገን ብየገየ አከና ኤርግቱ ነንአመና ማሊፊ አቴነመ ጉዳ ዋንታቴፍ ነኛ አትዴት ዋን ያኔፍ ከናፍ ጎርሰ ሰደንሰነ ሞናም በርባዳ ጀዴ የቴሜ ከነቦደጋ አባን ቀበኛ ፌ ናምኪሱኒ ወሊገልቴ ጎደተኒ ናምኪሱ ሞ ጎርሰ ሰደንሰና አከና ጀዴ ጎርሰ ጎርስነ ተኮፋ ማልጀዳ ጎርስነ ሰደፋ ማልጀዳ ጅሬኛኬ ከሰቲ ከራቀጣሙራ ሂንፈየደሚን ኩንዲዮ ደገቴ ከራዲዮ ደገቴ ከራቀጣሙራ ሂንፈየደሚን እረንዴሚን ማሊፎ የቴ ገቲ ጉዳ ስባሱ ሱደንዳ ጀዴን ኩኒ ጎርተ ተኮፋል ጎርስ ንለፍ መፋሞ ማልዩ ዮቴ ዋንቶኮ ቤኩዳፍ ሀዊ ጉዳን ስትነጋሚን ሲአጂሱ ደንዳ ጀዴን ኩኒ ጎርሰ ለመፋዳ ጎርስ ንሰደፋሞ ማልጀዳ የሮባዬ አርቴ ጀርጀርቴ ተርካንፊ ሂንፉረቲን ጀዴ ጎርሴ አባን ቀበኛ ኩኒ ጎርሰ ሰደንከና እርገ ጎርሴ ቦዳ ካርቶኒ ኬሰ ካዬ ዋን ሰዲ ክንፍ ሆዱ ኩን ከንኬት ጀዴን ካርቶኒ ሰደንከና ኬሳ ኛተ ቱጅራ ቡዴነ ቱጅራ እላ ካርቶኒ ለማንከና ኬሰ ከንጅሩ የሮ ብየከቲ ዴብቱ ከራጉባት ኛታ ካርቶኒ ሰከና ገሩ ሰሰደፋ ሰከና ህንቱቂን እርገ ብየከቲ ገልቴ ሃራ መናኪ ወጅኒ ኛታ ጀዴኒ ከነፍ ነምጭ ጋ ወጋሪ ግደመ ቦዳ ገረ ብየሳት ዴቡ ዳፊ ሀዊዳን ገመቹዳን ሃራ መናሳ አርጉዳፍ ባ የገመዴ ከራሳ ዴሚ ኡቱ ዴማ ጅሩ ከራጉባት ነምንቶኮ እትዱፌ አርገቴ ነምችስሞ ነጋ ጋፈቴ ነጋ ከነፊ አከዝ ጀዴ ጋፈቴ ኤሳሩፍቴ ገረም ዴምታ ጀዴን እንስሞ ኤሳከዱፌ ኤሳሰከዴሙ ሁንዱ መሳ እትሜ ወጋ ድግድመ ቦደ ገረብ የኮት ዴቢ አንጅላ ኩኖ ጀዴን ከናፊ ነምችሞ አከነ ጀዴን ከራናማ ቲረዴማ ጅርቱኩኒ ብየኬ ገውዳፊ ባየ ፈጎዳ
baye fagod kanafi ani karadiyo karaqat amura beka biyekete kan sigashu kanafi kotus nagar sisa karaqat amura jeden namichi mal jeda gors nidrasun hiyadate samusa tdufe kamal jedu karankun karaqat amura karadiyo degete karaqat amura ra hindemini gati gudda sikafalchi su danda jede kan gorse hiyadate kanafi lakki anoin barbadu karaqat amura hindemu karal makran dema gede karasa demu jalqabe namicharra addambe kanafi ro baye karasa deme yero demu baye dadabe manaciisa tokko kani krai kennemu manasan arge krai furate manasan agale buruf murtese agnesa diqate boqote rafe ganafi harkan qitte nanno sana gubbatti iyyahamatu kai iyyahamatu sagaleen bekamneen iyyen kanafi maltu te ejolle maltu umame jede gere balbalati siqe aggeffate kanafi balbalabane baye wansa ilalu daf yale inaya ero yalu gorse nile maffa sammusat dufe yadate malje kanjedu maltu malmtu kantane wan fere yumantane wan tokko barufi hawin qabatin si ajesu denda kanjedu sammusat wan dufe fi lakim boyde debi cise genema kae ciresa nyate namiche abbani krayi manakennusuni halkan qitte iyen dageñeyu adiyeren dagayira jeden malifre ilalu afi imbarbanne ilalu afi hawin godanne iyikun malifakkate beku imbarbanne re jeden lakki ano imbarbanne hawisa inqabu abban fedeyi oyye maltuna de beyeden nanno kana namni kan jiraatan nanno kana kan jiraatan hundisani maratuda namni fagoora dofe mana kana bule utu hinduin utu rakkatin hokana motun samamin namni nagaran bule kuno siruwan arge malifi namonni nanno kana jiraatan hundisani maratuda kanafi halkan kitte kaani sagaleen bekamneen iyyu sagaleen bekamneen sagale adda addaatiin iyyu namoonni sagalesaanii dhaggeeffachuudhaaf maal akka uumame baruudhaaf waan hawwaniif kutaa keessaa baanii ala yeroo dhaabatan maraatonii sun maal godhu hookaan hin saamu hookaan hin ajjeesu jedhee kan waan nama gaddisiisu itti hime. Namichi cireesaa nyaatee dafee achi ba'uudhaaf qophaa'ee karaasaa deemuu jalqabe. Yeroo baay'ee karaa turee baay'ee dadhabee biyyisaa fagoo waan ta'eef manasaa fagootti arge gara manasaattis immoo dhiyaate. Naannoo manasaa kan ga'ee yeroo aduun dhiyeedha. Aduun dhiyee garuu manasaa fuuldura dhaqee yeroo dhaabatu sagalee haala manaasaa dhaga'ee baay'ee gammade. Haa ta'uyyuu malee kan gaddisiise immoo isheen nama wajjiniin kolfitii nama wajjiniin taphatti innis immoo dhiiradha. Baay'ee gadde. Keessa isaati immoo jibbatu uumame baay'ee. Kanaafi akkas jedhee yaade lamaan isaaniyyuu na ajjeesaa. Jedhee tarkaanfiin itti fudhadha jedhee yaade. Utuu kanaan jiruu gorsinni sadaffaan suni sammuu isaatti dhufe maal kan jedhu yeroo baay'ee aarte yeroo baay'ee oriite jarjartee tarkaanfii tokko hin fudhatin kan jedhu sammuu isaatti dhufe. Kanaafi hin dhiisee jechuudha. Waan dhiyee fi mana qosoqqosuu hin barbaanne naannoodhuma sana bulee
akkas jedhee yaade. Kanaafi ganama bariidhaan ka'ee haadha manaa koo ishiin baay'ee jaalladhu sanaan akkanan jedhaan ani isin ajjeesu. Kanaafi amma gaagaraa iddoon dura ture sana abbaa qabeenyaa sana biraan deemaa jireenya koos immoo achuman godhaa jedhee yaadee mana isaa rukute reebe mana isaa kwaakwaakwaan naa godhu haati manaa dhuftee banteef haati manaa abbaa manaa ta'uu barteetu baay'ee gammaddee hin boossee hin haammattee hin dhungatte haa ta'u iyyuu malee inni garuu ofirraa achii dhiibe. Kana booda akkas jedheen imimmaan ija isaa guutaa. Ani seefee amanamaa ta'een turee amanamaa ta'uu koo immoo maalummaa koo of beekaa amanamaa ta'ee waggaa 20 booda mana koo dhufeeraa waggaa 20 guutuu mana namaatti rakkadhee hojjedhee jireenya koo fooyyeffachuudhaaf bultii keenya fooyyeffachuudhaaf gaa'ela keenya guddisuudhaaf ijoollee horannee ijoollee keenya guddisuudhaaf kanaafi amanamaa ta'ee. Obsaan waggaa 20 hojjedhee kunoo mana kootti dhufeera. Ati garuu waadaa kee cabsiteettaa, abdii kutteettaa, waan du'e sitti fakkaatee. Kanaafi yeroon as ga'u galgalaan as ga'ee garuu ati abbaa manaa kee wajjiniin yeroo kolfitu yeroo taphattan isin dhaga'eera. Kanaafi akka isin hin qaanessine yookaan immoo rakkina akka isin irraan hin geenye jedhee. Waan ayyaadeef asuma naannoo mana jala buleetanii kunoo ammaa si arguu kootiin jedheen. Haati manaa kana yeroo dhageessu baay'ee dinqisiifattee akka jetteen mucaan kuni mucaa keeti yaana mana mucaa keeti ati yeroo deemtu sanaa ji'a tokko booda garaatti akkan baadhee nan baree. Kunoo mucaan kun erga dhalatee ammaa waggaa 20 ati erga deemtee waggaa 20 jettee itti himte. Namichis yeroo kana dhaga'u baay'ee na'ee baay'ee qaana'ee innaa mucaa sana ilaalu mucaan isuma fakkaataa. Kanaafi jilbeenfatee haadha manaa dhiifama gaafatee mucaa isaas waggaa 20 immoo haammatee dhungatee. Karaa gubbaatti maaltu akka mudate mana namaatti akkamittiin akka ture akkamittiin akka rakkatee itti mee isaanitti. Kanannaa dhagaanii mucaanii fi haati manaa baay'ee gaddan baay'ee gaddaniif haati manaa gaa ciree fi buna danfiftee fi ciree qopheeftee fi utuu jiranii isa abbaan qabeenyaa suni kaartoonii sadaffaa sana. Isa mana kee yeroo geessu hiiktee haadha manaa kee wajjin nyaatta isa jedhee hiike. Yeroo hiikuu achi keessatti maal argate? Birri baay'ee argate. Birriin sun immoo mindaa waggaa 20 kennaa kan biraas qabaa, xalahaas qabaa. Xalahaan sun maal jedhaa? Amanamaa taatee waggaa 20 waan na bira turteef kun mindaa keetii. Kun immoo kennaa kooti kan jedhu mana sana keessatti gammachuu guddaatu ta'ee abbaa manaa fi haati manaa waggaa 20 booda wal arganii baay'ee gammadanii isiniin jedha. Egaa asirraa maal barannaa amanamaa ta'uu baranna. Abbaa manaa fi haati manaa waggaa 20, waggaa 15, waggaa 10, waggaa 5, waggaa 2 hojiidhaaf. Yoo addaan ba'ani attamittiin akka wal eeguu qaban waliif amanamaa ta'anii attamittiin wal eeguu akka qaban kana barannaa jechaadha. Kana malee immoo kan barannu gorsi namaa baay'ee barbaachisaa akka ta'e kanas barachuu qabnaa jechaadha. Gorsi namaa namaaf qorichadha. Gorsi gosa lamatu jira. Tokko gorsa ba'eessa lammaffaa immoo gorsa hamaa. Gorsa nama fayyisu
gorsa nama ajjeesu lamaan keessaa kan fayyannaa gorsa nama fayyisu gorsa nama eebbisu gorsa karaarraa nama deebisu gorsa du'arraa nama deebisu gorsa saamamuurraa nama deebisu gorsa karaa qaxxaamuraa dhiyoodha jennee karaa qaxxaamuraallee akka hin deemne kan nu gorsu kana barannaa jechuudha. Keessattuu ammas irra deebi'ee kanan dubbadhu jaalalli abbaa manaa fi haadha manaa gidduu jiru baay'ee barbaachisaa akka ta'e rakkinni addaan wal nama baasa. Rakkinni addaan nama baasa. Yookaan ishiitu jireenya koo fooyyeffachuudhaaf biyya alaallee, biyya ormaallee, biyya hambaa deemuu dandeessi. Abbaan manaa biyyatti hafuu danda'a. Abbaan manaa sun biyya isaa taa'ee amanamaa ta'uu qaba. Isheenis immoo biyya hambaa teessee mana namaa hojjettee amanamtuu ta'uu qabdi. Amanamaa yoo ta'an deebi'anii yeroo wal argan lamaan isaanii iyyuu jaalala duraarra jaalala isa lammataatu caala. Maaliif amanamaa ta'anii wal argan ka'a. Amanamaa ta'anii walitti deebi'an ka'a. Iyyummaan addaan nama baasa. Kuni beekamaadha. Garuu iyyummaa booda immoo qabeenyatu dhufa. Iyyummaa booda qabeenyatu dhufa. Haa ta'u iyyuu malee qabeenyi immoo jaalala malee umaa hin fayyadu. Yoo inni amanamaa ta'ee eeguu baate malee ishiin qabeenya fiddee dhufte maal fayyada? Sammuushiitu jeeqama. Sammuushiitu dhiphata. Maaliif abbaa manaa koo jettee amanamaa naaf ta'a jettee qarshii isatti ergitee inni immoo nyaatee yookaan immoo kan biraa ittiin fuudhee yoo eege sammuushiitu jeeqama jechaadha. Kanaaf amanamaa ta'uun baay'ee murtaa'aadha jechaadha. Seenaa kanarraa kan barannu waan guddaadha jechaadha. Amanamaa ta'uu kaleessas har'as boris iftaanis yoomillee amanamaa ta'uu. Waaqayyo kan nurraa barbaadu amanamaa ta'uu. Waaqayyo kan nurraa barbaadu amanamaa akka taanu. Waaqayyoof amanamaa akka taanu. Hiriyaadhaaf amanamaa akka taanu. Ollaadhaaf amanamaa akka taanu. Haadha manaatiif amanamaa akka taanu. Abbaa manaatiif amanamaa akka taanu. Kan Waaqayyo nurraa barbaadu. Amanamaa yoo taane malee jaalalli duwwaan umaa hin godhu. Amanamaa yoo taane malee qarshii duwwaan umaa hin godhu. Qarshiin qabeenya bituu danda'a. Lafa bituu danda'a. Mana bituu danda'a. Konkolaataa bituu danda'a malee jaalala hin bitu. Jaalala hin bitu. Jaalalli kan namaa kennu Waaqayyoodha. Kanaaf qarshii duwwaan umaa hin fayyadu. Iyyummaatti safuus immoo hin barbaachisu. Iyyummaa keessaa, deega keessaa bahuudhaa fi hojjechuun barbaachisaadha. Yeroodhaaf kaayyoodhaan hojjechuu barbaachisaa. Garuu amanamaa ta'uu barbaachisaa. Seenaa kanarraa kan barannu kanadhaa. Akka itti fayyadamtan, akka itti jiraattan isin affeereera.